Maqaa taayyeetiin amma isin sheer namni humni tokko godhaa yoo jaan hin gootan. Maqaa Jaawar Mahammadiin namni humni tokko sheer godhaa yoo jaan hin gootan. Sigale. Maqaa Lammaa Magarsaatiin namni humni tokko sheer godhaa yoo jaan hin gootan. Sigale. Maqaa Marroo Dirribaatiin namni humni tokko sheer godhaa yoo jaan hin gootan. Sigale. Jarri kun garuu lubbuu kennee maatii jaalatu akka xiyyaa fi xeetii jaalatu ilmoo dhungatu jaartii dhunga hammatee rafu osoo qabaniiti sigale. Warri sheer gootan galatooma. Sheer godha. Amma maqaa taayyeetiin namni humni tokko dafaa sheer godha. Maqaa Jaawar Mahammadiin namni humni tokko sheer godha. Isi warra sheerii yoo qusatuutu maallaqa kenna. Warri sheer gootan galatooma bara sheer harkaatiin jira waan birootiin isin hordofaa jira akka isin sheer gootan. So agarsiisuu qabdanii jechuudha. Hojiidhaan sabboonummaa keessan hojiin agarsiisuu qabdanii jechuudha. Maqaa Jaawar Mahammadiin sheerii kuma tokko dhabuu jechuun. Maqaa taayyeetiin sheerii kuma tokko dhabuu jechuun. Maqaa Jaalmarrootiin sheerii kuma tokko dhabuu jechuun. Maqaa Lammaa Magarsaatiin sheerii kuma tokko dhabuu jechuun. Sigale. Kun isiniif salphina keessattuu. Okay, maqaa Jaawariin. Humni tokko yeroo dhibba meegaa isin laalla. Dheengaddaa waan takka xiqqoo isinii dubbadheetiin ture. Hayyoota kana walitti dhiibuu qabnaa. Sheekka Abbutaa yeroo hunda bakka distiin siyaasaatti bilchaattu tana taa'uugiin isiniiyyuu waan malee dubbaddu sigale. Waan malee manneen aaruu jaan. Mee isin yeroodhaaf siyaasaa Oromoo tana anumarra laalladda. Hoggii Sheekka Abbutaa walitti jedubbiin sun wilii quma taatini turtini bulti malee sigale. Wilii quma taatii jechuudha. So amma maqoota hayyoota kanaatiin hanga isin sheer gootan isin eegaatiin jira jechuudha sigale. Nama bar hidhaa bahee osoon dalagaan qabne osoon gartee akka xiyyaa fi xeetitti gartee qansiraa faranjiitii fi arabaan dalaganne sigale. Doolara kumaan sigale. Siyaasaa jechuun laal siyaasa isin barsiisuu jiranii bara hayyoonni. Siyaasaan hijaa fi wantiin qabduu jechuu isin barsiisuu jiranii bara osoo beeytanii. Namni jara kanarra wal qeeqa wayii jira. Wanni isaan irra wal qeeqan gartee haadha manaa wal jalaa fudhatanii qabeenya wal jalaa haataniitii faayidaa uummataati. Lakkii karaa kana yaana lakkii karaa kana yaana irra wal lolanii jechuudha. Sigale. So saniifu arra sigale isin ammoo sheeringii maallaqatti hin baafne. Sheeringii gartee wanni itti hin baafne sagalee uummata keessan ka biyya keessaa dhumaa jiru kanaaf dubbachuu deemna. Mee namni humni tokko maqaa gooftota kanaatiin sheer godha isiniin jennee isin kadhachaa jirra jechuudha. Bataam sheem no sigale. Kunga waan baay'ee nama gaddisiisu. Isin eegaatiin jira. Sheer godhaa dafaa. Maqaa hayyoota kanaatiin maqaa gootota kanaatiin group irratti erga sheer godhaa invite godhaa. Saniifu ani isinumaafin daama laal. Ani isinumattiin ziz godhi gaabo. Maqaa taayyeetiin maqaa jaaltaayyeetiin kumni tokko maqaa jawweetiin kumni tokko maqaa Lammaa Magarsaatiin kumni tokko maqaa gartee Marroo Dirribaatiin kumni tokko hayyoonni kun sheerii kun tokko isinirraa dhabaa. Sigale. Maqaa Hacaaluutis itti daballa kumni tokko kumshan isin goonaaw eega isin kuma afur dittan. Sigale. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maqaa shayxanaati maaltu sheer godhoo maqaa namichaatiin sheerin godhanii san shayxaanni maqaa isaa yaamu maqaa sallee yaamu. Hayyee amma gara sagantaan dhufeefittiin deemaa duraan dursuudhaan irra deebuudhaan assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isin gartee akkumaan isin injeessan sheer invite godhaa sagalee uummata keenyaa tahaa gartee qabsoon daandii qabattee jirti. Duraan dursuudhaan mi alhamdulillahi rabbil alamin jaa sigale alhamdulillahi rabbil alamin. Kan warra dheengadda wal dura dhaabbatu arra rabbi wajji dhaabe. Kan warra dheengadda wali dhukaasu arra wajjiin dhukaasisiise. Kan warra dheengadda wali qottisu arra waliin qottisiise sigale. Mee dura alhamdulillahi rabbil alamin jaa sigale. Tadhumaatii uummata keenya buqqaatii uummata keenya itti deebinaa jechuudha sigale. Waan informationa biyya keessa jiru waan na dhaqqabe an isiniin hin gaha. Isin ammoo itti dalaguun irratti hojjechuun sigale isinirra jirti jechuudha.
ummata keenya dhumaatii baay'ee turre deemaa jira maaliif akka irra deemu jiru maaliif akka godhamaa jiru hundaa'u isiniif himaa jechuudha ittiin deebamaas hayyoota keenya deengadda viidiyoo tiyarra dubbadheetiin ture Taayyee Jaawar Marroo Lammaa dhiibnee waliif fiduu qabna ati Jaawar dhiibuu dandeessu dhiibi ati Marroo dhiibuu dandeessu dhiibi ati Lammaa dhiibuu dandeessu dhiibi dhiibnee bakka takka waliif finna ilkeen tabakka takka jirtuutu waacinii naan isiniin jee ture hin turre hin bulle arra gootichi deengadda mana hidhaatii be kayfiifuu bineensaan dalagarraa arihame ka bineensa ilmaan isaa fuudhee dirra gannaq osoon ilmaan kiyya kanaan dirra galfadhan jee kitaaba leencaa kitaaba gootaa kitaaba obboleessa isaa sigale kitaaba obboleessa isaa kumaan bitatee kitaabni Jaawar namoonni gariin seenaa isaa akka tabee maarree isaa akka tabee maal keessa dabarreeti arra gartee sadarkaa tana geenye history Oromooti jechuudha wahi Oromoo barsiisuu jira generation Oromoo barsiisuu jira sigale waan gaarii takka hogii dalayde badduu dalaydus irra caalaan nama keenyaa ni beeytani wanni nu balleesse wanni akka ilmaan keenyallee seenaa gaarii nurraan dhaalle durirraa qabee Itoophiyaa irraa nuti dhaalle gaarii dalayne qofa himan malee badduu dalayne himnu jechuudha an Jaawar irraa maaliin baradhe sigale ammallee tonaafufu qabajaaniin isa gaafadha maaliin irraa baradhe waan dalage ijoollummarraa kaasee hanga uleen isa tumanitti hanga amala isaatti hanga inni rakkisaa turetti hanga inni maal turetti silaa nama garii taate annama kanaatii maarreedhaa ijoolleen araarsuu ture maarreen ture kan namni na jaalataa maalree godhaamii tirkishoo seenaa gartee ifaarsuu ibbeessisuu if wanta godhu qofa barreessaa jechuudha Jaawar dhugatti seenaa Oromoo qofa osoo hin taane seenaa Itoophiyaatu jijjiire jechuudha faranji nama yoo durug gaangistara turtee nama jeesuu turtee maal turtee qaceelte waan dur kana kan tokkon dhooysine barreessiti jechuudha faranjoonni kun wanni itti ilmaan isaanii waa hedduu irraa baratan sigale keenya immoo maal baranne badii gootonni keenya dalagammee eenyu tokko barreessime naayim gootonni dilli arra profaayila godhannee yaanu kun badii mataa isaanii qabanii bar meeni beeytaati yoo namma gootichi kee tokko akkana dalagee kana dalaguu ture Oromoo wallolchiisuu ture Oromoo rashansiisuu ture jeeyaan seenaa isaa ta dhugaata lafa jirtu an katabe qiyaamaat taama akkami goota keenyaan akkana jetta maaliif gaaruma malee injifannuma inni godhe malee eessatti injifatame eessa moohame akkamitti injifachuu dadhabe Oromoon akkamitti aangoo dhufuu dadhabde wallaahi yeroo duraatiif gaa sigale hangaan an beeku keessa namni gartee waan keessa dabre lafa kaayee Jaawar Mahammad kun gartee kan irraa barachuu qabu kun kanaafi atilleen irraa barachuu qabnu sigale amma namni dheengadda zinaa godhaa ture arra yoo sheekate waan dheengadda godhaa ture san dhiiseeti sheekummaa irraa qofa barreeffata jechuudha amala akkasii qabna dheengadda akkas keessaan ture dheengadda hashiishaan aarsuu ture farshoon dhuguu ture namaan ajjeesuu ture namaan kana godhuu ture namaan waliin naquu ture sigale arra garuu sadarkaa tanaan jira way barataa ban namni kawaan san keessa jiru jira bar kabakka ati khalee turte arra jiru jira bar sigale sanifu namni yeroo duraatiif seenaa isaa jalarraa kaasee osoon hin dhooysin osoon garteerran diddibin osoon ifin faarsin seenaa isaa jimaa qamahee enjoy godhe waan godhuu ture hunda hanga qaadhimaa isaa tan biraa waraabeessi ari'etti sigale hanga qaadhimaa isaa tan biraa waraabeessi ari'etti nuu lafa kaa'e yeroo duraatiif Jaawar Mahammad jechuudha mee kitaabolee Oromoo dubbisaa gootota kanarraa katabaman hunda خواق الرا كتبه ميجرا واقو غوت الرا كتبه ميجرا خجار ربا قدر را كتبه ميجرا خمولس قدر را كتبه ميجرا خغرتي بحروتم سر را كتبه ميجرا سيغله اما بحروتم صافانا كميت اكميت كانت بقى انجفن مساني مله اسانو مفارسو مله اسانو مدادو مله بركنا كنا قبني ددبينا كنا ابلوني قبات اما فرنجي وني نوچالتين تنان سينجي هوغنوني ساني خون ريغن ددبينا كنا قبا ابراهيم لينكن ددبينا كنا قبا چيمينا كنا قبا جينيريشن نخون امو ددبينا ساني سن راوا برتيتي چيمينا ساني سن فدته اتبيان جارو جرا ات امريكان جارو جرا سو كتابك كنا دولار خمامتي دولار sigale osoo qabaate kum kudhaniinu bituun sigale nuutu nama wannin beeyni male rakkoon qabu jechuudha amma kitaabuma mee fudhadhu kitaabuma Abiyyi barreessu ture ida'amuu tana faarsee maal ta'e akkana jii bar yoo kitaaba ida'amuu san teessee dubbifte bar imimmaan kana akka nama quraana qara'u jirutti imimmaan kun sirra ancitanii mee namichi kun wanni inni lafa dalagu jiruu fi wanni inni kitaaba irra barreesse tokko sigale yeroo hunda kitaaba barreessan ozoon hin taane kijiba barreessa yoo jenne amma warri madura barreessu ture kitaaba barreessan ozoon hin jenne kijiba barreeffachuu turanii
Kijiba barreessuu turanii yoo jenne afaan guuttadheetiin jamale tanatti hin qaanfadhu jechuudha. Namni yeroo duraatiif hin beeytan malee sigale walii qooda kaayuu hin beeku sigale. Amma yooni nan Jawaar deeggaruu baadde Jawaar qooda kaayuu hin beeku. Yooni Abiyyi deeggaruu baadde Abiyyi qooda kaayuu, Lammaa qooda kaayuu, Taayyee Marroodha sigale. Hoggajara kanaaf qooda kaayuu na bira hin jirtu jechuudha. Negatiivuma isaanii dubbachuu malee akkasii miti sigale. Akkasitti injifachuu hin dandeessu. Dhugaa namni qabuus lafa kaayee badii namni qabuus kaayee hayyoonninis akkama barreessu jirtan kanatti Jawaar irraa barada. Badii balleessaa turtan, Oromoo waliin naqaa turtan, gosaan qoodaa turtan, amantiin waliin qoofaa turtan sigale. Hundaa'uu barreessaa wayirraa barannaa bara. Wayirraa barannaa bara. Hay. Mee takkaa hoogganoota gartee rakkinni Oromoon Muslimni gartee biyya san bulchuu hin danda'u if keessa jammalee isaanii kitaaba irraa barreesse gartee. Hayyoonni keenya gurguddoon irra guddaan isaanii beek rakkoon amantii tana. Wanni itti ol bahuu dadhaban amantii tana beekan. Nama barreesse gartee dhugaa san gabburuisee sigale. Waaqa wanni jibbameef jaarraa wanni jibbameef Jawaar kun wanni inni jibbamu jiruuf waan maqaan Muhammad ta'e dhugaa jirtu namni hawaasa barreesse ni gartani hin jiru jechuudha. Faaruu harka dho'isisu way jechisiisu kanaafuu irra deebuudhaan Jawaar Mahammad galatoomi Taayyeelleen kitaaba kanaa doolaara 1000 miti 10,000 illee bitachuuf xeetiif caalchifnee si galatoonfannaa baay'ee takkanaa galatoomii jechuudha. Kun firaaf gammachuudha. Warroottan gartee Oromoo diinee Oromoo baas maal goone Oromoon girrisa jee Oromoon gartee gana harkaa isan feetu Jawaarilleen harkaa isan fedhu warra je'eef gartee edama nafar shoo keessa kukkufaniiti wasaasaanichi guuraa bulan jedhan sigale hogii dubbiin sun announcement sun hogii deemtu mana farshoo keessa kukkufaniiti wasaasaanida gartee ichi guuraa turanii jedhanii sigale kun gartee Oromoof injifannoodha diinaaf kufaatiidha jechuudha. So amma gara sagantaa kiyyaatiin dabra akkuma beekamu dhumaatiin sirkaa Dodola Adaabaa Harargee Jimma sigale hundaa wal geesseeti gartee Oromiyaa guutuu Gujii Boorana Wallagga Walloo hundaa Shawaa Lixaa Shawaa hundaa afran wal geessee du'aatiin deemaa jirti jechuudha. Yaa uummata keenya waan takkaan isin hubachiise irra deebi'ee yeroo hunda xiyyeeffannaan keenya sirnicha ta'uu qaba namicha ta'uu qaba jechuudha. Mee waan takkaan isin yaadachiisa. Amma dura gabbaheeti waa'ee Jimmarraa dubbachuu ture. Dulloonni gartee ifiifuu jireenya siituu gartee paaswordii wallaalte asirra yaateeti tadhiiraatii fi tadhalallee Jimma bakka hin buutu. Waa'ee Jimmaatti dhiisi. Waa'ee Jimmaa maal si gashe jechaa turanii jechuudha. Ergamtoota. Ani keessaan beekaayin waan kanan dhageeffatinaa isiniin jechuu ture. Sigale. Wanni namichi kun barbaadu akkana. Akka nuti Jimma Arsiid amma laalmee walgahii Jaawartan osoon Harargeen jirtu Wallaggi jiru Maarreen jiru Arsii qofaatu isa deeggaraa jedhanichi oofuu barbaadan sigale. Wanni isaan barbaadan tanaa jechuudha. Tokkummaa Oromoo tana addaan dhiibu harcaasuudha jechuudha. Akka nuti gartee Jimmaatu namicha kana faarsa Jimma jennee gandummaadhaan walirra duulluu fi waan kana godhu jiran jechuudha. Itti aansuudhaan amma information biyyaa dhufee jira Haarayni. Ani mataa xiyyaaf eegaan information san arkadde bakkarraa dhufe dawalee mirkaneeffadheetiin jira jechuudha. Ijoolleen raayyaa ittisaa hanga milishaan baatutti waan godhaa jirtan tana maaliif waraabdanii maaliif rikoordii gootanii jeetiin gaafadde afaan kiyya. Nuti ajajamnee godhu jirra. Yoo isa akkas godhuu baatte siitu kas ta'a jennee teenya oolchina jenneeti godhu jirra. Garuu seenaaf haa teessu. Oromoo waan sirni kun ta'e har'aa barattu. Namni kun gartee sirni kun akka gartee bakka takkaatti dammaqan wanni kun hundinuu Oromoo dammeessiti. Oromoo dammeessuuf godhamaa ajaniiti. Irra guddaan nama gartee wanni dalagamaa jiruu fi wanni haasawamaa jiru wal gargarii ijaniiti. Ichirraa afaan isaaniitiin namaan dubbiseen qabaa jechuudha. Alhamdulillah amma rabbiin laal teknooloojiin lafa guutteeti. Waan akkanaatti jennaan ganda akkanatti jennaan dhab hoggisumatti dhayitaa jechuudha. Hoggisumatti dhayitaa jechuudha. Ajaja gubbarraa qaallichi gad dabarsee ani isin himeetiin jira. Namichi ganaa bineensa madaa'e millaaciisaa qofaan jiraata. Ijoolleen amma nama fixaa jirtu tun, ijoolleen amma tarkaanfii fudhachaa jirtu tun ilmaan keenya ifi qabu qabna. Amma walgahii halgadda ta'anii wanni isaa murteessan anyooniin asirraa ka'e ayyooniin kutee dilli kun isin nyaataa beekadhaa jeediitti Khaadiree fi warra jeneraalotaa fi warra hanga milishaan baatutti sodaachisaa jiran. No.
sigale karakoo qabu isa malee karakoo qabu hogganticha malee warri jala kana agartee garaaf jecha waa gootu sigale akka inni haga dhumatti isa wajji lolan barbaada jechuudha kana dhabsiisuun irra dalaguun anaaf isirra jirti sigale kijiba isaa saaxiluun irra dalaguun anaaf isirra jirti nuti kan gartee irraa rakkoo qabnu nuti kan gartee irraa rakkoo qabnu sirnicha abbaa sirnichaati malee ergamtootarraa miskiina godhini gootaa jedhanii goosisanirraa rakkoo takkan qabnu raayyaan ittisaa obboleeyyan keenya haadiroonni obboleeyyan keenya sigale miskiinonni gartee ifiifuu osoon qawwee tanaanuu deemuu hin dandeenye gartee qawwee lafarraa harkisaa deeman sun obboleeyyan keenya jechuudha obboleeyyan keessan hanga dandeeysanitti sigale hanga dandeeysanitti harkarraa fudhadha hanga dandeeysanitti isaan seef godhuuf isaan jalaa milisuuf ni dhabne manaa dhabne ni hungarre jettanii akka gartee obboleeyyan keessan kana gar karoorri bineensichaa kun bakka hin geenye godhuudhaaf seef godhaa deemuun barbaachisaadha jechuudha sigale raayyaan ittisaa ifiifuu nyaateetu garaan qabu maal komattarra ajaja fudhatee deemu jira poolisiin oromiyaa ifiifuu nyaatee garaan qabu maal komatta miskiinuma akka xiyyaa fi xeetiiti sigale shurraaba tokko jijjiirrachuuf waggaa tokko deeman shurraabni irra cicciteeti hirphisaa eegaa ala ba'ee booda miila raayyaan ittisaa kan ati gartu kanama gubbaa dhaabbatu kun kophee sibira dhaabbateen baafatu miilli isaa waan sagaraa keessaa fuudhan fakkaata jechuudha irratti ajaa'iba kophee jijjiirratuun qabu sigale kophee jijjiirratuun qabu shurraaba jijjiirratuun qabu huccuu jijjiirratuun qabu sigale kana gubbaan ajajni gartee yooniif inni godhuu baate ajaja shanee qabda ajaja jaawar qabda ilaalcha taayyee qabda ilaalcha taayyee jedhanii kaabinee meeqaatu dalagaa dhabee mana tattaa'u jira abbootiin ilmaanii qansiraa dalagu jira jechuudha sigale saniifuu ilaalcha kana qabda jedhanii gartee waan irra duulaniif waan ajajame san godhaa jira jechuudha osoon garaan isan jaalatin osoon inni boohu sigale obboleessi isaa ajjeesaa jira jechuudha gara jabinni raayyaa ittisaa osoon hin taane milishaa obboleeyyan keenya osoon hin taane ijoollee qaadirii obboleeyyan keenya qaallicha bineensa rabbiin oromoorra kaayisanii jechuudha oromoon hundi wanni hubatu qabdi gubbarraa hanga jalatti gartee telefoonaan taa'ee eegaa jechuudha viidiyoodhaan puruufii naa fidaa jaanii jechuudha sigale namni dhumurra lubbuu fi baafachuudhaaf waan hin goone hin qabu jechuudha walii hubachuu qabnaa jechuudha sigale ummanni keenya kana hubatee sigale raayyaa ittisaatiif dawoo ta'u hanga dandayametti sigale tokkummaadhaan gartee raayyaa ittisaa kana haammachuu jalaa bitachuu fannoo maaliif loluu dadhabde ummanni amaaraa bar raayyaa ittisaa dubrumatti ichi gadhiise horneelli qaadhima qaba jeneraalli qaadhima qaba ijoollee deemtee qawwee dhoytutuun qaadhima qabdi ijoolleen asii biisiidha injooy godhuu jirti hanga dandeessitti fannoon socho'aa jirti jechuudha adeero dippiloomaasii baradha jibbaadhaan injifachuun hin danda'amu sigale fiqqaba wanni namichi barbaadu tana isiniif dhufnu akka isin goonu maarri hin danda'amu sigale inni tana barbaada nama haga dhumaa isaa wajjin dhaabbatu barbaada jechuudha sigale saniifuu warri kun ijoolleen tun dirqamtee godhaa jirti dirqamtee haadha firra dhuhaasaa jirti abbaa firra dhuhaasaa jirti haajiilanii akkana malee na jalatti hin bulan haa qalbiin cabtu je'ee namni karoora kana natsaa irmijjaa jee jaawar kitaaba sabbarreessee jira natsaa irmijjaa san namni karoora qopheessee raayyaa ittisaati milishaadha poolisii oromiyaati no qaallicha kanaa qopheeffatee sigale qaallicha kanaa qopheeffatee fuulleeffannaan keenya qaallicha kana irratti jechuudha inni amma inni manaa magaartee gaafa Haile Sillaaseen dubrummaa qabu amma oofaa inni laal Itoophiyaa caccabsee namni hundi akka gartee Haile Sillaasee sagadan sanitti isaa sagadanii akka jiraatan barbaada goota kiyya jedhanii akka gartee jala gajjaan barbaada waan takkaan dhaamaaf generation amma kana jaartiinuu jaarsaan gootan jettu sigale jaartiinuu jaarsaan gootan jettu jechuudha zamana addunyaan guutuun xiinxalaa taate kanatti zamana addunyaan guutuun goota taate kanatti harreen hundi goota taate kanatti inni gartee zamana gartee nugusummaan rakhishtee mana manatti namni walii hiree kanatti inni nugusaan ta'a jee rakkachuu jira jechuudha
Hindan dayamtu. Ummata kana yoo lafarraa fitti malee yoo generation waggaa 20tu waan kiyya kana hubata kan jettu san eeggattee generation san irratti gartee nugusummaa ta'e fe'atte malee wallahi generation amma ka federalismii dandame ka bilisummaan itti urgoyte sigale ka ifini bulchuu bare ka faarfamuu bare ka suufa uffatee hoggana jedhanii nama dura taa'uu bare kana sigale gabroonfachuun kanaan nugusa naan ja'a yoo jette harka kee kana dumuceessitee yoo gurra kanatti if dhiibde irra seenaa dubbiin tun na seenurra harka kana yoo dumuceessitee na dhiibde as gurra kana na seenaa sigale ma'anaan ayatoota kana akkuma kun gurra kana seennetti dubbiin teetiis waluma fixanii wal barbadeessan malee naman seentu jedhu haza wassalaam jaarab haza wassalaam kulli shay'in min al-ilmi jaal al-dayyus min al-qad sigale dayyusni wallalan dadhaban sigale waan hin hawwamne hawaa jechu afaan oromooti sigale saniifu kun dayyusni gartee waan gartee amma namni irra khute abo jaartiin jaarsan gabromtuun sinje kana wala kamiin sigon bar namni wali dhihaatu addunyaa tanarra jaarsa jaartii mi qullaa wajjichiisu sigale akka dhalate wajjichiisu ummata kanaa silaa bar gootummaa qawli kennu qabu ummata kanaa jaartiinu jaarsaan nugusa khiyya goota khiyya jettu sigale ammaati uleedhaan gartee qawweedhaan maareedhaan gartee nugusaan jechisiisa sirna kanaatiin jaara mootummaa mataa khiyyaatiin jaarradha jettee tattaafachuu dhiisi sigale tattaafachuu dhiisi jaarsaa jaartii mana wajji khireeffatanii ciciisanu jaartiinu jaarsaan gootan jettu jechuu zamana ilmoon abbaan gootan jettu jechuu abaabaa daadii abbaa khiyya jettee tuma bira kutti malee goota adeeroo jechu kun bar qaaliidha namni may baree jira namni baree jira saniifu generation amma kana goota jechisiisuu hin dandeessu nugusa jechuullee nugusticha keenya jaanii akka gartee Hayila Sillaasee sagadan sanit namaan naa sagada jette sigale teetuma rasaasan fixatanii jedhu sigale nuti gartee qawween teenya abadan rasaasan fixattu jechu qawween oromoo ibeeytanii afur fuunee jira sigale afur fuunee jira ammallee shan illee kanu hayyaman sheekotiitti gaafachaa jira qawween teenya halkanii guyyaa rasaasan fixattu ugiituun dhalte taan tulfa uggii kun jalaa duute haantu fuudha sigale qawween oromoo yeroo hunda rasaasan fixattu sigale sumaan rasaasa fixatee biraa deema warris duralleen akkanuma rasaasa fixatanii qotanii sigale akkanuma rasaasa fixatanii qotanii so saniifu oromoo wanni beekuu qabu oromoo wanni wal hubachiisuu qabu rakkinni sirnarraa himale namootarraa naannorraa bakka iddoo dhaloota warri nama miidhu jiru kun dhalatirraa miti iddoo tanarraa namoonni isa faarsan jiraachuun malchiisa irra guddaan nama gandummaan qabsoof fiddee warra gandummaan dammaysitee hejii yookiin isinitti himu ittuma dhufu jirtanii yoo ajjeeses gujjaaf janiin yoo buqqaasee gujjaaf janiin yoo diigee gujjaaf janiin yoo maraatee qullaa fiiges gujjaaf janiin namni akka isaan jiru kana maaltu haza wal gandummaa jaan aramne nama gandummaan gartee qabsoof fiddee gandummaa keessaa baasuu hin dandeessu maaliif seenaan beeku sigale aadaaf safuu oromoo isa biran jirtu aadaaf safuun namuma kana seenaan namuma kana goonnin namuma kana bakka kana bira teessee gartee dheedhii kanaan bilcheessitee ibidda yoo shidaa walta sumaa qoraan fixatee duudi siccitee achi duuta malee kun hin bilchaatu jechuudha kana maal goota asuma dhiifteeti tataatu keessaa fudhattee tantaane galaban nayitee kara qabsooteetiitti fuftaa jechuudha kara qabsooteetiitti fuftaa jechuudha oromoon wanni hubachuu qabu yaadaan naasee kana nama tokko kana nama fichisiisaa jiru hayyoonni illee isin himaa jira eenyu kara rakkoo qabu eenyu gartee cinqii nama kaahaa jiru eenyu mootummaa mataa isaa jaarrachuu barbaadu sigale hayyoonni guutuun lafa kaahaa jiran jechuudha namoonni caasaa miskiinni ergamtee ilmaan guddifattu rakkoo ifiifuu rakkoo keessa